Ogumma marga desho jedhamu kana obbo wadaajo kan jedhamu sariitti danquu gubbaa jira. Walitti dhufeenya waan qabnuuf mee marga kana fuudhii dhaabi gara biraa leenjii deemee taan argee naan jennaan lakkii bu'aan qabu shunkurtiin dhaaba jedhee lafa san shunkurtiin dhaabu jedhee tan dhiisee ture. Gama tokkoon horii dhalaachuudha, gama tokkoon immoo biyyoo keenya nu ittisa. Ogumma horii horsiisuu kana faayidaan inni qabu duraan dursinee horii baay'isuun bu'aan qabu. Horii fooyyaa binneet horii xiqqaan waan baay'ee nu fayyada. Dheetichaafis nu fayyada. Asii horii baay'ee yoo ta'e walitti qabneeti fageessinee darabaa gara diggoo gara oofuutti geessina. Horiin kun kaan gowwomsaadhaan qabama. Namumtu eegullee iddoo sanitti qabamee rakkoo baay'ee bu'a. Horiin gudaatii guddaati irra bu'a. Oogalanis immoo isa dheedasan karumatti fixanii galu. Biyyoon keenya bakka baay'eedha. Qabeenyi uumamaa keenya nu jalaa badaa jira. Wanti immoo biyyoon nu jalaa badaa danda'ame bosona cirame duraan durseetu. Amma qilleensi faalamaanoo amma nutti dhufaa jira. Akka gammoojjitti ho'aa jira baddaan duraan amma gammoojjii ho'a malee baddaan akkanatti ho'u aduun nutti baay'achaa jira. Jiidhinsi lafaa sun kaa lafti qibaatii qabaate midhaanis nu gallakkisuu danda'a. Marga horii keenyaallee akkaataa saniin nu taasisuu danda'a. Kanaaf nu fayyada. Amma duraan dursinee qabeenya uumamaa kana deebisuudhaaf mukootii adda addaa maasaa keessa hodhaamne. Gamisaan bara doodhuma kanallee qilleensa jala hayyarii qayyaramu nu deebisa. Lammaffaa immoo margis immoo deebi'ee tooyyuu nu marguu danda'a. Horii xiqqeessinee horii lamaa sadii taasisnee hiinee haaduu nyaachisuu baannee yoo lafa gaaddisaatti hiinee xinneessinee too haamneef bu'aa qaba kan jennu kan addaan baasnee too laallee too argachuu danda'e. Gara fuulduraatti. Amma lafoota baay'ee qotee too wayiin horii fageessee too oofu sana xiqqeessee marga kana gimmaasha dhaabee gimmaasha facaafadhee too itti dikee sanaan itti fayyadamuu naa wayya jedhetanii yaade. Annanumti isaallee kennaa irratti waggaa addaan baafnu leetira baay'ee wal darbaa jira. Anumti illee hubachiisee ani yuu gaabbeen jira jedhee uummata kiyya gara biraatiin wanti kun bu'aa qaba booda nu gaabbisiisa jennee itti himneerra. Ammumallee samoona namoonni gaabban baay'ee jiru. Duraan hojjechuu dhabuudha. Waa'ee mooseetiin waggaa barbaadnu duraan dursanii warri moosee waggaa dura dhufe fudhatan bu'aa baay'ee argatan. Inni kun immoo akka moosee sanii olitti ilaallee bu'aa mooseedhaa wal qabu amma fakkeenya wadaajoo lafa amma wada amma moosee hin taane keessa 56,000 gurgurate. Kunoo amma dhugaadhaan taanaan duraan homaan qabu. Jalduu fuudhee maashina wannoo fuudhee ittiin fayyadamaa jira. Amma immoo kun bu'aa waanta qabu. Itti fayyadamni isaa gamisaan horiidhaan gamisaan immoo gurguramellee bu'aa wanta qabuuf kana itti yaadan jira. Uummata biraaf akkuma kiyya kana babal'isaniitoo bakka jiranitti akka dhaabanii dhaamuu barbaada.